Dhaloota qubee jechuun qubuma afaan Oromootiin. Qubee generation jechuun yookaan dhaloota qubee jechuun dhaloota qubee jechuun bakka lakkoofsaan waan lakkaa'amu takka jechuudha. Hanga lakkootee dhaloonni kun hanganaa itti waan beeku qabu. Generation jechuun immoo akka waliigalatti. Dhaloota qubee jechuun dhaloota yeroo ammaa tana dhaloota yeroo qubeen fooyyamte tana bakka ni jira orgaamiin tun naan galee qabu. These nuts. Got it. Got it. malleen ammayyaa fi aadaa fayyadamee wantoota akka shaayii fi wujjimaa fayyadamuudhaan suusii dilifirra gargalchuudhaan akkasitti ture jenna tolaan. Sangaa yoo da'uma fudhate malee maal fayyadamte? Maalitti beeknati? Hin beekollaa kana. Konkolaataan katolaati. Kotolaan makiinichi waan oofu jiruuf isaatu ajjeese gaa. Konkolaataan kan abbaa ajjeeseeti gaa. Konkolaataan abdiin konkolaataa isaa keessatti nama ajjeese. Konkolaatiin kabbaa seeraati. Había subido la mano y encontré una paella. Ashama harka funee kabajamtoota hordoftoota keenya kun sagantaa keenya kan isinirraa isiniif jedhu torbaanitti guyyaa tokko sa'aatii kanatti televiiziyoonaa fi reediyoo FM dirreetiin isiniif dhiyaatudha. Sagantaan keenya kan isinirraa isiniif jedhu gaaffiiwwan bashannansiisoo barsiisootaan kan garaagaraa of keessatti qabate torbaanitti guyyaa tokko sa'aatii kanatti gaaffiiwwan kanneen qabannee hawaasa keessa naanna'uudhaan deebii ittiin barbaanne kan isin biraan geenyudha. Sagantaan keenya jalqabuu irratti argama. Hanga xumuraatti hordofaa isiniin jedha. Tolegaa kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa keenya kan isinirraa isiniif jedhu kan darbe keessatti waa'ee jechoota afaan Oromoo irratti xiyyeeffachuun keenya ni yaadatama. Har'aan tan ammoo sagantaa keenyaan ogbarruu irratti xiyyeeffachuudhaan akkasumatti illee yeroo baay'ee yeroo kanatti jechoota irratti deebiidhaan kaafamu keessumattuu dhaloota qubee jechuudhaan dhaloota kana yeroo waaman yookaan qubee generation jechuudhaan dhaloota kana yeroo waaman dhageenya kana irratti xiyyeeffachuudhaan gaaffiiwwan muraasa tokko qabanneeti jirra. Gaaffiin keenya kan jalqabaa guyyaa har'aan tanaatis dhaloota qubee jechuun maal jechuudha jechuudhaan namoota nu biratti argaman kana kan gaafannu ta'a. Hanga xumuraatti nu hordofaa isiniin jenna. Mee jalqaba irratti maqaa keenya isin jenna. Maqaan kiyya Abdusalaam Muhammadin Jama. Maqaa kiyya Araarsoo Ismaa'il Shamsuddin naan jedha. Abrahiim Abdusalaam Hashim naan jedha. Maqaan kiyya Hikmaa Abdiin Jaamaa. Maqaan kiyya Meeraadin Jaama. Maqaan kiyya Boonsaa Adamin Jama. Maqaan kiyya Soodiin Jama. Dhaloota qubee jechuun fakkeenyaa fi dhaloonni keenya kuni dhaloota qubee afaan keenyaa fi keessattiifuu uummanni Oromoodha. Dhaloota uummanni jenereeshinii amma keessa jirru kun dhaloota qubee jennuudhaan ibsina. Dhaloota qubee kana garuu guddisuudhaaf cinaa dhaabbannee nuti fakkeenyaa fi akka isaan taalentii dandeettii qabnu cinaa dhaabbannee fakkeenyaaf akka isaan jenereeshiniin keenya kun fooyyee sadarkaa guddaarra ga'u abdii guddaan qaba. Dhaloota qubee fakkeenyaa fi Oromoon akka mataa kiyyaatti afaaniif dandee qaba qubee mataa isaa qaba. Sanarra dhaabbachuudhaan dhaloota qubeetii janiin natti fakkaata yeroo. Qubee generation yookaan dhaloota qubee jechuun dhaloota waggaa 30 manni keenya barate kana keessatti dhalate jechuudha. Warra qubee keessa dhalatee barate jechuudha. Osoo carraa barnoota argatee akkasitti yaada kan fakkaatutti. Dhaloota qubee jechuun
waggaa haaraan barnoota namni qubee barnoota kana ittiin argataa deeman. Amma barnoota jechuun amma namni waggaa jalqaba baradhee nama baradhee bira kute kan kadhalatu warri na duubaan dhufus barnoota kana barataa kabaratis wal jalaa baa akkasii qadeemu kun hundinuu dhaloota qubee barnoota karaa barnoota ittiin jijjiiramaa deemudha. Dhaloota qubee jechuun qubuma afaan Oromootiin. Qubee generation jechuun yookaan dhaloota qubee jechuun dhaloota qubee jechuun bakka lakkoofsaan waan lakkaa'amu takka jechuudha. Hanga lakkootee dhaloonni kun hanganaa itti waan beeku qabu. Generation jechuun immoo akka waliigalatti. Dhaloota qubee jechuun dhaloota baratee waa baru jechuudha. Dhaloota akka lafa dhalatu waa baratee seenaa hubatu jechuudha. Dhaloota qubee jechuun. Dhaloota qubee jechuun dhaloota yeroo ammaa tana dhaloota yeroo inni qubeen fooyya'amte tana bakka ni jira orgaamitti naan galee qabu. These nuts. Got him. Got him. Tole egaa kabajamtoota hordoftoota keenya gaafii keenya kan jalqabaa dhaloota qubee yookaan qubee generation jechuun maal jechuudhaan gaafanne irraa gabana deemneeti jirra. Gaafii keenyaaf namoonni deebisaalee garaagaraa nuuf kennaniiti jiran. Akkaataa deebii namoota kanaatiin dhaloota qubee jechuun dhaloota qubeedhaan gargaaramu, dhaloota waa dubbisu, dhaloota baratee, dhaloota qubeedhaan waa hubachiisuu danda'u akka ta'e hubanneeti jira. Herreeguma kanaan dhaloota qubee jechuun dhaloota dubbisee waa hubatu eegatee ati hangammaatti akka dhaloota qubee tokkotti kitaaba meeqa dubbiftee jirta? Kitaabota dubbiftee keessaa 2 yookaan 3 maqaa isaa nuuf yaam jechuudhaan gaafanneeti jira. Nu hordofaa. Kitaaba afaan Oromoo hedduun dubbisaa garuu dandeettii afaan Oromootti hanga kiyyaatti dandeettii dubbisuuf barreessuu ni qaba jedhee naman. Kitaabota hangaraa dubbiftee keessaa kitaaba 2 maqaa isaa nuuf yaam. Kitaabota afaan Oromoo garuu hedduu wanni natti tolu kitaaba afaan Oromoo keessaa asoosama fa'aa dubbisuun jaalladha. Fakkeenyaaf asoosama keessaa kanneen dubbisuu fedhu asoosama yoo yaadachuu baadheessi nama barreesseeti asoosama godaannisa jedhu hedduun dubbisee hedduun natti tolallee namni isa barreesseesi maqaasaa yoon yaadachuu baadheessi dhiifama garuu maqaasaa irraan fadheensa. An kitaabota nan dubbise keessa kitaabota hedduun dubbise kitaabota akka anis nan danda'a kitaaba jiruu fi kitaaba hedduun dubbise kitaabilee seenaatis dubbisee hin jireetu. Kitaaba dubbise keessa immoo kitaaba nan danda'a jiruu fi kitaaba maasis kitaaba seenaa Haacaaluu Hundeessaa kajoollee dubbisee hin jire hedduun dubbise. Kitaaban dubbise keessa kitaaba yaadadhu garuu dubbise kitaaba garuu kanuman ittiin baradhu kanan dubbise gaa kanuma barnoota kiyyaatiin dubbise jedhe gaa. Got him. Got him. Kitaaba jechuun seenaatiin kitaaban dubbise kitaaba hawwii tokkoon dubbise hawwii kajaa isaanuma qofa. An kitaaba kanin dubbise kanuma barumsaati hojii wal qabatee malee kabira kanin dubbise hin qabu. Kitaaba ammaan tana sheenaa jifaadhaan dubbise kitaaba ammas maal jedha gufuu ilmaan dubbise gara balama maqaan akkas dilas illee dubbisne gara dubbiseetiin jira. Kitaabota dubbise keessa kitaabota fannoo jima bakka kanoo faadha.
Tole egaa kabajamtoota hordoftoota keenya egaa gaaffii keenyarraa deebineeti jirra. Namoonni gaaffilee nuti gaafanneef deebisaalee bifatti fakkaateen nuuf deebisaati jiranii ammallee itti aansuudhaan gaaffii kanumaan wal fakkaatu tokko gaafanneeti jirra. Keessumattuu yeroo ammaan tanaa roga ogbarruudhaatiin kitaabonni afaan Oromoo baay'een barraa'aati jiranii ogeessonni baay'een ogummaa barreeffamaatiin ba'aa jiran baay'eedhaatu jira. Nutis gaaffii keenya kan itti aanu kanarratti xiyyeeffachuudhaan dhaloonni qubeedhaa dhaloota waa dubbisu dhaloota waa dubbisee waa hubatu eega jennee yeroo ammaan tanaa barreessitoota baay'eedhaatu jira. Barreessitoota ogbarruu barreessaa jira waan dubbifamu barreessaa jiran kana keessa sadii maqaa isaanii nuuf yaamaa jechuudhaan gaafanne nu hordofaa. Fakkeenyaaf hayyoota dandeettii afaan Oromootti gumaacha hedduu nu kennanii jiranii. Fakkeenyaaf hayyuu afaanii katee tokko rabbi rammataa godhuuf fakkeenyaaf Ibraahim Ajjeelli yeroo hedduun dinqisiifadha. Kanneen akkana fa'aa qabna. Akkasumas warreen gumaacha afaan Oromoo irratti hedduu godhan biyya alaatis ni jiran. Profeesar Muhammad Hassan fa'aa hedduu jiran. And also barreessitoota afaan Oromoo garuu hedduu jira. Muhammad Hassan, Muhammad Said nama ni jedhamus ni jira. Hedduu jiran. Kitaabota barreessitoota kitaaba afaan Oromoo keessaa Hinseenii Makuriyaa, Osoo Nasiib yookaan Abbaa Gammachiis bakka tokko irraan fadheetan jira bakka nan gahu. Barnoota kitaaba afaan Oromoo barreessan keessaa maqaa isaanii dagadheetti. Barreessitoota qubee afaan Oromoo. Barreessitoota afaan Oromoo ani hin beeku. Hinseenii Makuriyaa, Abbaa Gammachiis, akkasuma qalama akkasuma sadii inni jira garuu mana raamachuu waan ta'eef raamachuu. Umar Rashad, Sheikh Bakir Sabalo, kana lamaan hin baha garuu. Kabajamtoota hordoftoota keenya saganticha keenyatti akka bu'aaraa bashannanaadhaa jirtan abdii guutuudha qabna. Itti aansuudhaan ammallee gaaffii jibbaata tokko gaafannee gaaffiin jibbaataa nuti itti aansuudhaan gaafanne egaa hima tokko keessatti abbummaa waan tokko akkamitti ibsama kan jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan jechi yookaan himni nuti gaafannees egaa abdiin konkolaataa isaa keessatti tola ajjeese yoo jenne konkolaataan san kan eenyuuti jechuudhaan namoota gaafatan. Isaanis deebii isaanii bifatti fakkaateen nuuf deebisaniiti jiranii nu hordofaa. Abdiin konkolaataa isaa keessatti tola ajjeese yoo jennu konkolaataan kun garuu abdiin ta'u garuu konkolaataa keessatti tola ajjeese konkolaataan kan tolaati kan tolaati garuu konkolaataa keessatti tola ajjeese kan jiru konkolaataan kun kan tolaa na fakkaata asirratti. Oh my God! Konkolaataan kan tolaati. Kotolaan makinichi waan oofu jiruuf isaatu ajjeese gaa. Konkolaataan kan abbaa ajjeeseeti gaa. Konkolaataan abdiin konkolaataa isaa keessatti nama ajjeese. Konkolaatiin kabbaa seeraati. Kan maabdii ture konkolaataa isaa keessatti tolaati isaa. Abdiin konkolaataa isaa keessatti tola ajjeeseeti. Konkolaataan ka abdii konkolaataa isaa keessatti tolaati ka isaan lamaaniiti. Abdiin konkolaataa isaa keessa nama ajjeesee yaamire konkolaataan kan abdiitii bakka beekamaadha tola ajjeese malee abdiiti. Abdiin makiinaan abdiitii garuu nama biraatti gachi ajjeese. Akkasuma fakkaata garuu guddaadha. Abdiin konkolaataa isaa keessatti tola ajjeesettee ture konkolaataan kan abdiiti gaa. No! God, please, no! No! No!
Kun sagantaa keenya kan isinirraa isiniif jedhudha. Kabajamtoota hordoftoota keenya gaafiiwwan bashannansiisoo barsiisootaan kan garagaraa gaafachuu ammallee akkuma itti fufnetti jira. Ammas itti aansuudhaan gaafii jibbaataa takka gaafanneeti jira. Gaafiin keenya kan jibbaataa akkuma beekamutti ilmi namaa tokko osoo hirriiba hin rafne guyyoota muraasa qofaaf turuu danda'a. Nutis gaafii keenya kanarratti xiyyeeffachuudhaan tolaan guyyoota 30 hirriiba osoo hin rafne turee jira yoo jenne tolaan mala akkamii fayyadamuudhaan guyyoota 30 kana ture jechuudhaan namoota garaagaraa gaafanne. Isaanis gaafii jibbaataa kanaaf deebii itti fakkaatee bifa kanaan nuuf kennan. Guyyoota 30 hirriiba malee ture kan jennu tolaan waan hirriiba irraa isa dhorku fayyadamee yookaan waan dhugan taates waan nyaatan taates fayyadamee na fakkaatti garuu. Wanni hirriiba nama dhorkaa maal jeetii yaada garuu maybe diraagii ta'uu danda'a garuu hin beeku. What? Malleen ammayyaa fi aadaa fayyadamee wantoota akka shaayii fi wujjimaa fayyadamuudhaan suusii lafarra gargalchuudhaan akkasitti ture jenna tolaan. Halkan rafa. Halkan waan rafuuf. Sangaa yoo da'uma fudhate malee maal fayyadamte? Maalitti beeknati? Hin beeku ollaa kana. These nuts. Got him! Got him! Tolaan mala fayyadamee osoo hin ta'in kun dandeettii dhagaa nama dandeettii akka walirra qabu. Amma nam tokko qaatiraa hin dandeenye jira. Immoo tokko kanuma qaatiraa bulee hirriiba yeroo muraasa rafeetu sanboota kee deemuu danda'u. Guyyaa 30 turuu waan danda'u natti hin fakkaatu. Sararbii beekaa gaariin beeku. Halkan rafee guyyaa jiraate egaa halkan waan rafee malee guyyaa jiraachuu danda'u guyyaa 30 namni halkan rafee jira nama fakkaata. Halkan ni rafa guyyoota guyyaa irra fure. Halkan rafaa jira waan ta'eef guyyaa 30 ama 30 jira ta'uu danda'a. Tolegaa kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan keenya isinirraa isiniif jedhu kan guyyaa har'aan tanaatiif jennee qopheeffanne kana fakkaata. Gaafiiwwan bashannansiisoo barsiisotaan kan garagaraa qabannee hawaasa keessa naanna'uudhaan deebii ittiin barbaannee isin biraan geenyeeti jirra. Saganticha keenyatti akka bashannantan, akka bohaartan, akka irraa barattan abdii guutuudha qabna. Kurfii keenya kan guyyaa har'aan tana asumarratti waliif galchuudhaaf jenna. Torban sagantaa fakkaattu biraatiin hamma wal agarutti warra torbaanii nu haa godhu isin jechaadha. Har'aaf xumurree nageetti.